Gobas. Yesus Kristos du'e monduni. Inni du'e isa kadhachaa bulee isa kadhatee tumti. Eh? Inni nu isa kadhatee Akkan. Yesuus Kiristoos Okay. Waaqayyo abbaa isaa hin kadhata. Waaqni Ah. kan kee. Okay. Yesus Kristos namummaa isaatiin waaqni waaqessamuun sagadamuun sagadu. Isa gadaa hin kadhata akkuma kiyyaa Gobas. akkuma hin kadhadhisan. Okay. Yesus Kristos gaafa biyya lafaarra jiru eenyu kadhachuu ture? Ilma moo hafuura qulqulluu moo abba? Waaqayyo abbaa. Gobas. Atoo waaqni qabdaami? Waaqa hin qaba. Waaqni kan kee kami? Ana malee gara abbaa deemuu hin dandeessanii jedhaan. Karaa barsan, karaa siyaamaa dhugasi barsa abba. Museen bara saba isaa keessa jirutti gara Museetiin malee Waaqayyo abbaa bira hin deebitu. Bara Abrahaamis karaa Abrahaamiin malee Waaqayyo abbaa bira hin deebitu. Bara Yesuus Kiristoosis karaa Yesuusiin malee dhugaa inni barse waan karaarra hin jiru. Waaqni ati waaqessatu Yesuus immoo Waaqayyo abbaa. Waasi akka achirratti bakki naan galle laali. Kaanii ana yoo ana beektan abbaa beektanii ana malee gara Akkasuma. abbaa deemuu hin dandeessanii jedha Waaqayyoon Akkasi. Yesuus jechuudha. Kana jechuun si galtee? Kana jechuun dubbiin ni barsiisee fudhatta. Waaqayyoon waan ta'e Waaqayyoo sana si barsiisa. Dhugicha si barsiisa. Dubbii kanatti abboomi kana jiraattee abbaa bira dheeyxa. Kaampaasa jechuun kaampaasa kallattii ati irra deemtu jechuudha. Fakkeenyaaf xayyaara tokkoon biyya takka dhaquudhaaf paayileetii sana xayyaara biyya san deemu yoo fudhatte malee xayyaara Ameerikaa deemu yoo fudhatte malee xayyaara Suudii deemu yoo fudhatte Ameerikaa dhufuu hin dandeessu. Gartee? Walii galee Yesuus dhugaa inni barsiisaniitu karaadha. Dubbiin inni barsiisanii karaa Waaqayyooti malee inni karaadha malee galmaa miti. Walii galee? Akkas karaan tokko karaa Finfinnee deemu karaan san galmaa miti karaadha malee Finfinnee miti karaan. Wada Finfinnee yoo jedhe karaan kun karaa Finfinnee si geessu jechuudha malee karaan san Finfinnee miti. Finfinneen tokko kophaa karaan tokko kophaa. Yesuus karaadha abbaan kophaa. Walii galee? Kana jechuudha. So kanaaf Yesuus Kiristoos waaqa abbaa qofa kadhachuu ture. Ati yoo akkuma Yesuus waaqayyo abbaa qofa kadhatta? Ani isuma kadhadha ani inni kadhate sana ani inni kadhate sana kadhadha. Koobas akka islaama qofti isa kadhata. Yesuus hin kadhattuumi? Akki achi siif himuu isa inni gaafa fannifamuu Waaqayyo kadhataa ture Waaqa kadhate. Eeka yoo waaqayyo koo maa kiran dhiifte waaqayyo qaba. Waaqni waaqa Yoo Waaqayyo yoo yaa Waaqayyo yoo fedha kee ta'e xoofoo kanarra dabarsii jedhe. Xoofoon dhiphinaa sani nan ajjeesini waaqayyo kiyya nan du'arraa booyuu jira. Yesuus Kiristoos waaqa ta'uu hin danda'u. Kanaaf jechuu jira nuti. Nuti Yesuus Kiristoos ergamaa rabbiiti jennee amanna. Waaqa qaba jennee amanna. Ni sagada ni kadhata jennee amanna. Karaa waaqayyoo barsiisa. Firaankiin dalagu dhuga barsiisa jennee amanna. Ergamaa saba Israa'el duwwaadha jennee amanna. Yesuus Kiristoos ergamaa waaqayyooti jennee amanna. Nuti waan wangeelli jedhu nuti amanu jira. Isin fuutanii Yesuus waaqa, waaqayyoo ilma, waaqayyoo abbaa, waaqayyoo hafuura qulqulluu sadeen walitti Ani yooma abbaa edere Yesuus akka macaafa jedhutti kan maal godhu. Fakkeenyaaf amma akkasitti murteessinati. Fakkeenyaaf warri kan kee maatii musliimaa keessatti dhalatee musliima taatee amantaa sun sirrii sii ta'e. Si galee anamma yoo ana musliima ta'e nan gaafatan haadhiif abbaa haadhii fi abbaan kee sababni isaanii waggaa 18 umurii kiyya nama of danda'e nama amantaa kiyya beekuu danda'u nama ofiin of hoogganuu danda'u si galee. Amma si gaafadha. Amma garuu na gaafadhu. Yesuus akka islaama ta'e wangeela raayimsii kan inni shaadaan fudhatta? Naa fidi nan fudhadha. Amma kana. Okay. Amma si kan waa si gaafadha. Yesuus Islaama kan jedhu naa fidi. Si kanna. Naa fidi amma shaadaa qabadha. Si kanna. Don't worry. Si kanna. Sin jarjarsiisu. Fadha keetiin. Dura jecha islaama jedhu kanaan si kadha. Islaama guu jedhan maal jechuu beekta? Amma fakkeenyaaf fiqee yoon jedhe fiqeen kun jecha Amaariffaarraa dhufe moo Oromiffaarraa dhufe? Jecha Amaariffaarraa dhufe. Goobas. Islaama jechuun jecha Oromoorraa dhufe moo Ingiliffaarraa moo Arabiffaarraa dhufe? Eeka afaan hundi hundee qaba. Waanni hundi hundee qaba. Hundee qaba. Afaan hundi hundee qaba miti waan irraa dhufe. Simboon Ali jechuun afaan Arabaarraa, Abu Muwaaz jechuun Ali jechuun Kennaa jechuun afaan Oromoorraa dhufe. Amaariffaarraa miti.
Islaama jechuun kun hunde Islaama yeroo jedhan kana maaliif beekta? Islaama jechuun hiikoo isaanii beektaa dura? Ani Islaama jechuun hiikaa isaan beeku garuu Nama warra tokko namuma achi beektate nama amantii Islaamaa jedhamu tokko beekte Islaama jechuun hiikoo eh, qabaachuu qaba ka. Kiristaana guu jedhamu kiristaana jechuun min maalatu hiikoo qabaachuu qaba. Miti? amantaa isaa tireen. Eeywa Islaama guu jechi jedhamu kun jecha afaan Arabaati. Afaan Oromooti miti. Afaan Oromoo keessa ni jira Bakka jecha kun jechi kun. hin jiru. Osoo afaan Oromoo keessa jiraate hiikoo isaanii beekte jechuudha. Miti akkuma gartee gammachuu kennaa biqiltuu yoo waa jedhan jecha afaan Oromoo numa beektaa mi? Fakkeenyaaf ati akka naan jedhaartutti fakkeenya si kaasu Eh. amma waa lama wal morma paartiin tokko kan namni aangoo qabachuudhaaf amma paartii bilisiginnaa jenna. Bilisiginnaa sun jechuun namoota isa jalatti hoogganaman Akka. jechuudha miti. Mm. Namni immoo abaa'oo yoo jenne namoonni sun namoota abaa'oo san jalatti waan maal jedhame bilisiginnaa moo waan jedhama Bilisiginnaa. ifama. Waan isaan jedhani warri abaa'oo sun fudhatan miti. Kan isaanii san malee. Mm. Si galte sunillee waan abaa'oo sun jedhu saniin fudhatuu hin danda'ani waan isaan sun sirriidha Yeah. waan ta'eef saniif. Kanaaf amma amantaa kiristaanaa naaf sirrii yoo ta'e kan musliimaa siif sirriidha. Siin jechuu Ani- barbaadatan si galte. Uma jechuun sirri hattuunu inni ejjuus waanuma isa bira jaalatamuu naa sirri jedha beek hattuulleen hin deeggarti waan ofiisan waan fedha ofii foona foonii jala deemte waan siin jedhe jecha kana takkaa gurra kee hiikkoosa islaama jechuu himi yoo si jedhan hiikkoo isaan beeytu miti Warra islaama yoo jedhan nama areeda dheeressuu nama koffiyyaa akkasiin kana godhatu. maqaadha moo waan kun namni nama kanaatu islaama moo waan inni hordofu saniitu islaama Waan inni hordofu santu islaama. okay islaama jechuun maalire ati amma fakkeenyaaf Oromoo yoo taate ati Oromoodha. Oromiyaan waan kophaa, Oromoon waan kophaa. Ati Oromoo sabaan Oromoodha malee ati Oromoo ati miti maqa qabda ati. Walii galee? Ani sabaan Oromoo. Nama yeroo jennu nama keessa dhiiraa fi dubartii jira miti. Maqaa dubartiif kennamuu fi maqaa dhiiraaf kennamu addatti jira moo hin jiru? Jiran. Yoo gammachuu jenne gammadduu jennaa mi taaniin? Okay. Bakka caalaa yoo jenne caaltu jechuu dandeenya. Akkas. Kanaaf islaama yeroo jennu islaama jechuun afaan keetii beekuu qabda haayikoo min maalatu nu afaan keetitti maali hiikoonsaa? Ani hin beeku ree amantii. Siif Ani hima. hin beeku ree. Okay siif hima amantii mi jecha kanan beekuu jedhe ka jecha hiikoo isaan beekuu jedhe ka afaan Oromootitti. Miti? Hin beeku. Islaama jechuun qubee Arabaarraa dhufe hundeen isaa orjinaal isaa ruutiin isaa bakkirraa dhufe afaan Arabaatirraayi. Okay? Maaliif jennaan Nabi Muhammad saba Oromoo keessa dhalate moo Arabaa keessa dhalate beeytati? Nabi Muhammadi? Itoophiyaa dhalate moo biyya Arabaati? Biyya Suudi Arabiyaa. Goobas namni biyya Arabaa dhalate afaan Oromoo dubbata moo afaan Arabaati? Afaanuma isaanii dubbatan afaan Arabaa. Goobas Quraanni afaan Oromootiin irratti buufame moo afaan Oromooti? Quraanni ani hin beeku reessa. Okay, sin qaba. Yesuus Kiristoos Itoophiyaa keessa dhalate moo Falastiin keessatti? Saba Yihudaa keessatti? Israa'elitti dhalate. Israa'elitti dhalan. Israa'el waan jedhamu hin jirtu yeroo isaa Falasxaayintu jira. Filisxeem keessatti dhalate. Falastiin keessa dhalate. Namni Falastiin keessa dhalate afaan maalii haasawa yeroo sanitti? Afaan Oromooti? Afaanuma Filisxeemii afaanuma. Afaan harmee isaa haasawa miti? Wangeela afaan Oromootiin lallabuu ture barattoota isaatitti? Inni afaanuma biyya saniitiin. Goobas. Akkas. Nabi Muhammadis afaan Arabaatiin lallabuu tureemi? Afaan Arabaa haasawami? Islaama jedhe. Islaama jechuun afaan Arabaati. Quraanni afaan Arabaatti Islaama jechuun nama Waaqayyoof masakamu fedha Waaqayyoo raawwatu jechuudha. Hiikoon isaa afaan Oromootitti. Dikshineerii ni qabda. Waan dikshineerii ni beektaa? Dikshineerii waan jedhamu. Dikshineerii jechuun hin beekamu. Dikshineerii maaliif hin beekne? Dikshineerii afaan dikshineerii jechuun kitaaba gartee hiikoo jechaa san dikshineerii jedhamaami? Kan jiraami dikshineerii afaan Oromoo Amaariffaa, Arabiffaa, Ingiliffaa hundi ni jiraami? So Google seeni Google yoo seente jechoota hiikoo Islaama jechuun submission to the will of God jechuudha. Nama fedha ofii dhiisee Waaqayyoof masakamu ajaja Waaqayyoo raawwatu. Nama
waa shan qaba moja tokkoffaa nama fadha waaqayyoo raawwatu fadha ofii dhiise nama waaqayyoof ajajamu abboomi waaqayyoo jala masakamu nama gartee waaqayyoodhaaf gartee waan ajaja waaqayyoon isa ajaje kan raawwatu jechuudha. Walumaa galattu nama fadha ofii dhiisee fadha waaqayyoo raawwatu jechuudha. Si gaafadha. Yesuus Kiristoos fadha ofii duuka bu'a moo fadha isaa duuka bu'a? Fadha waaqayyoo duuka moo fadha ofii jala deema? Laa fedha waaqayyootiin deema. Goobas. Kanaafuu namni fadha waaqayyoo raawwatu Islaama. Si kannu wangeela Yohaannis boqonnaa 5:30 irratti akka Islaama ta'e. Ishi naa fedha yoo ati kanaaf iddoon afaan Oromootti sii gale Islaama jechuu afaan Arabaa wangeela irra afaan Oromoo irra barbaadda Islaama kan jedhooti. Wangeelli kan kee afaan Oromooti moo Arabaati? afaan Oromooti Yesuus Kiristoos Islaama kan jedhu naaf itti kaasee beeku. Islaama jechuun amana jalaa deemutti Islaama jechuun maal jechuun siin jedhe? Islaama jechuun amantiidha jettee kaafakka. Amantii Islaama hiikoo isaa sitti himaan jiru goobazii. Fiqirii maal jechuudha? Gammachuu jechuun afaan ruutii oriijin afaan Amaaraa irraa moo dila kana dhufe Nabi Muhammad isaa dhufe dilaan siin jechuudha hiikuma tokkittum Islaama jedhu kana si hiikuuf akka sii galtu. Hanqa biyya lafaarra jirtu akka guyya tokko waan gaafanneef bulii. Islaama jechuun afaan Oromooti miti. Islaama jechuun Abumaas fidaarii isin fidaam. Dura jechiin siin jedhu jiru kun sii galu jira. Jechiin siin jechuudha kun sii galu jira. Naa galu jira. Ni qabda wanta biraa ni qabda mee? Kompiitara ni qabda? Nool. Telefoona biraa? Hin qaban. Okkee na dhaggeeffadha jee Islaama jechuun afaan eessarraa dhufeen siin jedhe afaan Oromooti moo afaan Arabaati? Arabarraa dhufee. Goobas takka Islaama jechuun afaan Oromoo keessa dhageessee yoo Oromoo kan taate afaan hiikoo isaanii ni beekta. Namni Oromoo dhufee jechuma fadhe yoo si dubbate beeytamu hin beeytu. Goobas Islaama jechuun afaan Arabaati yoo Oromootti deebisne Amaari Oromootti yoo deebisne Islaama jechuun nama fadha ofii dhiisee fadha waaqayyoo raawwatu jechuu goobasii. Kanaafuu Yesuus illee fedha waaqayyoo raawwate waan ta'eef Absolutely. Wangeela jira wangeela Yohaannis boqonnaa 5:30 Yesuus itti fufee ani humna kootiin homaa gochuu hin danda'u. Gartee waaqayyo irraa akkaan dhageetti naan farada firdiin ani faradus qajeelaadha aanoo yaada koo duukaa bu'uu hin barbaadu yaada sana ergee duukaan bu'a jedha. Ishi macaafa irraa siifa fidaanaan jenne reeti. Kunoo kaasee kan nakaa maali wangeela siimu jira wangeela kee boqonnaa sii kan nuti hin jiru. Maa kofal? Ishi yaadam lakki ani macaafa irraa sii fidaanaan jette. Okay meesira dhiisi Islaama furatiin Islaama dhiisi. Siif yoo wangeela namni yoo waa dubbisu umri xiqqeenya waa dubbisu ture nuti. Waan jedhu Yesuus Kiristoos waaqa jettee ni amantaa galgala kanarraati. Waaqa jettee dhugumaan ni amantaa Yesuus Kiristoosaati. Waaqa jettee dhibbara dhibbatti Yesuus waaqa jettee amantamoo waaqaa miti jettee amanta? Waaqaa miti. Goobas anis waaqaa miti jedha ati kiristaanaa miti Islaama. Abbaan fedhe as deeggarume Islaamaati shaaduma qofa asirraa fe. Akkamitti? Kiristaanoo biyya lafaarra jiru Yesuus waaqaa miti jedhu eessa jira? Kiristaanii Yesuus waaqaa miti jedhu biyya lafaarra hin jiru. Jechuun hojii abbaa koo na ergi raawwachuu dhufe jedha reen. Beeke ati kiristaanaa miti kaa. Ati ani kiristaana jechaa oole. Namni waldaan takka sinqee walu ati kiristaan ani fadha kee waan mee kiristaanumaan sii galcha. Kiristaanni tokko sin deeggaru. Ati Islaama jecha kan keetiin Islaama shaadaan qabatini malee. So eega Yesuus Kiristoos waaqan ta'in ati Islaama eega kana baratte maaf Islaaman taane?